فواخدت تنجزو مخامو عررجي people jettan gaafa ta nama mana keessan rakkatanii namni mana keessan fidan parsantii dhibbarraa 95 namni isin gargaarsi isinii gargaare mana keessan isinii oowwisu ummata Harargeettis dhageessanii ummata baha Oromiyaa jechuudha. Gaafa jirri rakkatan immoo sagalee dhaban isin bira. Dhugaa rabbi feemasiin takkittiin qabeenya hawaasaa kamancaa jiru. Ijoollee Oromoo yookaan ijoollee baha Oromiyaa shifeerinnatiidhaan guutuun isaanii hatta hawaasni bobbee galuu dadhabaara amma biyya keessatti yoo dhugaa nagaa fattan isinii galee wallaahi dhugaan isinitti warri as jalatti qofalta komentii takka qoflaa barreessaa wallaahi buloo kuddutti isiniidhaan dhugaa rabbi ummanni keenya rakkina garagaraa keessa jira qabeenyi isaanarra shiftaadha jedhanii kararratti balleessanii irra miilaan deemanii makiinaa irra oofanii akka barbaadan irratti caffaruuran kun qabeenya ittiin ummanni mootummas deeggaruu baha Oromiyaa jechuun dhugaa rabbii waan Itoophiyaa jamtan wanni qabeedhaaf ummata kan garuu arra ummanni kun rakkatee gaafa qabeenyi isaanii akka kanatti badee manca'u feemasa tokko biraa gaafa jirri sagalee dhabdu shem gaafa waa kadhattan garuu Harargee people jettaniin gaafa Harargeen sun rakkattee sinitti gadi dhuftee garuu rakkinni Harargeedhaa tokko namnummaan tokko ka dubbatuuf hin jiru fagoon dhaqinaa feemasoonummaan Harargee ka jettanu waa'ee huddurraa haasa'u malee takka qabeenya ofirraa haasoftaniin beektan ofitti dachaadha waan keessanirraa haasawa ajandaa namni tokko qoree gaffide jala hudduu dhaabdaniin tattaa'ina namni kuma takka yoo fooloorsii qabaattan nama kuma takkitti sanirraan sagalee hojjetadhaadha walii sagalee taa mana banadhaa waan qabeenya keessanii haasawa waa'ee keessanirraa haasawa obboleeyyan keessan shifeerrotii jettaa miskiina karaa yaa'u jettaa meeqaa isaanii qalanii garii qabanii miliyoona gaafataa garii 500 gaafataa akkuma san qabeenya makiinaadhaan jimaarra makiinaa ofaa jiran obboleessa waan isin qabdan waan isin ittiin dhalattanii guddattan ummanni baha Oromiyaa normaalii ustaaza warrootuma ustaaza jetta doktora jetta warra biyya bulchu kanaa isaantu oomishe yoo jette wanni isin irraa hafuun jiru wanni isin itti irra tullee jiru sagalee walii ta'uu baradha akkuma san feemasootiin keenyallee ofitti dachaati eegeena dhorraa gadi bu'aa dulloota beerarraa gad ajjadhaadha ofirra waan ummanni keessanitti jiru waan hawaasni biyya keessatti itti jiru qoradha ofii sagalee ofii ta'a jiran dulloota warra ulfaa'ee jettanii dhoolfaa'ee farraa naasayina qabeenya keessanii haasawa sagalee walii ta'a wallaahi Hararge bakka jirtanii sagalee walii ta'a normaalii jimaa keessanii sagalee walii ta'a qabeenya keessanii fulaa qabeenya keessaniif waan qabdan hundaa fi sagalee walii ta'a an akka anatti wanni isin qabdan qabeenya kan keessantu badaa jira maatii keessantu rakkataa jira nama nagayaa Harargeen obboleessa ummanni baha Oromiyaa takkittiin karuma Finfinneetu deemu dadhabaa jirtanii isinii galee saniifuu qabeenya keessanii sagalee ta'a ummanni keessan biyyatti rakkataara qabeenya keessan faayidaa ala ta'eera ummanni keenya normaalii jimaa malee waan biraan qabu jimaan ummata barsiifata jimaan ummata ijoollee ofii beela baafata jimaadhaan dahara ilmaan ofii baafata jireenyi isaanii jiruufi jireenyi isaanii jimaadha gaafa jimaan rakka kanatti itti cakkanamee caatiin keenya lafatti badee makiinaan irra deemamee miilaan irra deemamee sagalee gaafa dhabdan shem waan qabdanii sagalee ofii ta'a kuma takka fooloorsii qabaattee ennaan hin tuffatiin ittiin gabbeeyi waan keetiif ittiin dubbadhu wallahi siifsi malee namni hin jiru yoo abbaan iyyate ambi dirmataa jan yoo nuti ofii iyyine namni khabirallee nu dirmatuu danda'a ajandaa nama tokkoo jala oriitanii mana namaa jala teessanii taab gootan mana namaa jala tatteessa isin malee namni nama laalu hin jiru obboleessa Harargee feemasan qabdu nama jala deemtuu qabdi malee jala deemtuudha sin jala deemtuu namarraa hafaadha ofii teessanii ofii ta'an sinin jaan akkanatti sagalee walii ta'a nama 2,500 jala jirtan kanarraa nama akka 500 akka Harargee teenan beeka bareeche dhugaa rabbi deemi kuma takkaamti fooloo nama tokko yoo qabaatte gaqqabi qabeenya keeti sagalee ta'e gaqqabi waan keeti haasa'i ijoolleen teenya dhumataa jirti kararratti wallahi ijoollee meeqa qalanii taan qabanii 500 gaafatu miliyoona gaafatu maali rakkoon ummanni baha Oromiyaa keessa jirtu maadhaaf abbaa kiyyaata achi keessa jira bar obboleessaaf obboleettiiti jaata achi keessa jira qabeenya nan ittiin guddadhe hangana geeta achi keessa jira wallahi saniifuu sagalee nuu ta'a warri birallee warri ganda birallee warri biyya birallee sagalee nuu ta'a wallahi Harargeen miskiina oo dhugaanatti Galatoo ulfaadhu inshallah malee ube nani miira keessa galte dhifama laali wanni isin jechuu barbaaddu gaafa Finfinnee gaafa master plan sanii ummanni baha Oromiyaa yookaan Harargee kuni Finfinnee warra dhaqeen beeynetu Finfinnee nan duroteenyaa jee warratti wareega qaalee kafalee guddaani
akkasuma kutaaleen Oromiyaa hundinuu akkasuma garuu amma karaa baha Oromiyaa kanaan Somaaleen lafa Oromoo fudhataa jirti gizee uummanni bahaa kun gabba'ee hiriira bahu Oromoon hin dirmattuuf wanni ishiin dubbachuu barbaadisanii amma garuu ajantaalee adda addaatti deemu jira biyya keessatti illee dhugaadha atilleen amma si miidhaa jirus sabaa sablammeetti fakkaatu Oromoomatti Oromoo miidhaa jira biyya keessatti illee Oromoo miidhaa jira wanti kullachuu wal fakkaatti hundaafuu bakka takkaa Oromoo miidhurraa haa gabaabbattu. Harka walitti dhahuu dhiifnee harka walii yaadonnu bakka gartee ana malee jettu nu malee osoo jenne bareedaadha. Atilleen keessuma keessan waggaa ajandaan jiru akkuma namoota kaanii waan bakka biraa sagalee taatu akka baha Oromiyaatti illee gizee Harargeetti illee gizee rakkoon dhufte namoonni gargariin jimaa jibbu dhugaadha. Jimaa jibbuu ni dandeessanii. Jimaa qofaa miti amma lubbuun ilmaan Oromoo akkuma naannaatiin jette. Shufeerotii hedduu dhumaa jira. Badii tokko malee maallaqa miliyoona meeqafa buusisaa jiran hawaalaa biyyi kun biyyuma mootummaan bulchaa jiru. Abiyyiitu biyya bulchaa jira ilma abbaa gadaatii yoo jennu biyyuma Oromoon bulchitu keessatti ilmaan Oromoodhaa akka malee lubbuun ilmaan Oromoo badaa jirti. Kana immoo akkuma osuma gartanuu akka nama hin garree moo isin ilaallattu moo maalii hajuuna fakkaate. Warri buusi jettanii amma osoo ajandaan hedduu daaruuf akkuma ishiin jette hundi keessan taaptaap gootan koppiliinkii gootan maa taaptaap hin goone wanni kun wanni kana caalu ni jirti. Hagarii furraasaa jirru fi hammaasaa jiru illee tokkuma lubbuudha wanni lubbuu caalee hin jirtu. Qabeenyi illee ni badaa ni dhufaa. Lubbuun garuu yoo takka dabar deebitee hin deebitu. Lubbuun akka takuuttee tabiraa akka hin dabalamne sagalee haa taanuun jaanii galatoma. Mootirra jirtan. Mubarak waggaa dhimmi sireessi dhufanii rafaadhaan mara fe'uun ganumatti hirribni ni qaba. Lafti hin rabne boo maal irra fabboo? Dhimma isaatiin bu'aasee sirri jirta haasa'e. Laalaatti nu yaara qabnan obboleessi keenya nu jala du'aa jira obboleetti teenya nu jala du'aa jira karaa namni keenya deemuu dadhabaara qabeenya keenya badaa jira akkamitti naarree nu yaarii qabna saniif turumbaddu kootti fufi lubboo. Ani fitadhee akkasuma warri yaada qabda yaada kanadhaa mubee fi sagalee taa Oromoo biyya keessaa dhumaa jirtuu fi sagalee taa bakka takka qofatti kan carreen Mubeen bare seeraan gaawwateera amaa seerri waan baasetti hin baasa. Mubeen sagalee kan inni ofiif taachuu danda'ani namarraa yaani bakka akkuma meedhame namarraa fagaachuudha amma dandeettii isaatiin gargaarsi namni of gargaarii ka'e nama gargaara. Waa'een biyyaa immoo Harargeedhaa sanaan jiru biyyi keenya yaani gandummaadhaan waliin qoonnu waa'ee biyyaatiif hundumatu waliif dhaabbata malee sanaa kanaa miti warri koomentii dhaabbadha dhiisa. Inshallah rabbi du'aa illee godha yaada biraa yoo dhabdan du'aa godha biyya keenya biyya waan ta'eef biyya keenyatti rabbi nagaa buusuu jedha inshallah. Yoo waan biraa yaada dhabdan du'aa godha isiniin jechuu barbaanna. Nira lubbuu jirtaati. Haga namtichi maraatan suniif Mubarak nurraa rafannee haasofna wal janajjananna. Ni dhufte jara dhaggeeffadhaa. Basi yaadni kun badu ati mana kana dhabamnaan manni kun natti hin tolu baar. Nan jira garuu dhaqooni. Balaa kana. Daba. Dari. Wallahi rabbiin